dhuftee Sayid biqee yeroo jedhu Sumayyaanis biqeetti abbaate. Sayid yoo dhufe Sumayyaanis hin dhufte baga nagaan dhufte duraan dursinee jechuudha. Baguma nagaadhaan dhuftee baga jiraattee habiibti si yaadneerra iyyuuti. Egaa Sumayyaanii yaa'u Sayidoodhaa yaadde viidiyoo ishirratti. Sayidoodhaa assaabaa kan isheen jalqabdee yeroo imaanii ani of gubeen of ajjeesaa ati immoo mana hidhaatti tortortaa isa isheen jette irratti maayitti seetanii dhugaa dubbachuudhaa fi wanti kun waan Sayidoo ilaallatu tokkollee hin qabu. Miidiyaa kanarratti asiif achitti ilaalee yeroo warri xabaqaa haasa'an argeetiin jira. Kanaafuu wanta isheen of miite kana akkana of goote waan barbaadde yoo of goote waan Sayidoo ilaallatu yookaas waan Sayidoo itti gaafatamu tokkollee hin qabu. Inni hin miidhiin malee inni homa tokko hin godhiin malee sababa keettiin akkas ta'e yoo jette waan isa ilaallatu tokkollee yookaas hin qabu. Garuu immoo bara kana keessa dubartiin dhiiraaf jettee of miitu yookaas of ajjeestu jirtiyyuu yoo jiraattan abeet jedhaa ergaan sinii qabaa jechuudhaan jalqabde jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa kan jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u bakka jiraattan magara keessanii. Egaa mees deebii Sumayyaa ilaallachuudha. Ani soban dubbadhu jette xabbi waan jedhu tokkollee hin dubbadhu ani akkuma dura jedhedha jechuudha. Sayidoon harka qabatee deemee jira jechuudha fuudhuudhaa fi imaaniin jechuudha. Kanaan dura nama waan hin qabnee fi nama ishee gargaaru waan hin qabneef jala deemee Sayidoon ishee gargaaraa ture. Amma immoo jala ishii kan deemu maaliifidha? Ta'us immoo dubartiin nama jala ishee deemu nama isheedhaa yaadu. Nama bakka waanduma isheedhaa yaadu nama akkasii yoo argatte maaliif hin barbaaddu ree abbaa manaa ishee godhachuu? Maaliif na fuudhi hin jettu reeyyuu? Kana hundumatu godhaa. Dhiira nyaattee dhugdee maal sii godhu maal barbaadda? Jedhee nama isheedhaa yaadu taanaan dubartiin kamiyyuu inuma barbaaddi dhiira akka kanaa. Gaaziidhaan doorsistee egaa fuudhee deemeera jetti Sumayyaanii. Fudhatee deemee jira jechuudha sin fuudha jedhee bakka lamaan isaanii gidduutti yeroo garaachisaa gubatu natti mul'ataa jira. Garuu abbaa ijoollee koo ta'ee akkas ta'uunsaa immoo na gaddisiisa jettee haa ta'u malee jette. Utuu ammaa lubbuun kee Rabbi harka jiraa jetteen. Utuu ammaa waan hundi keeyyuu guggubatee gubatee lubbuun si kee ba'uu didee haftee. Otoo haftee maal gootaa? Yeroo ammoo of hin ajjeesa jettu yoo du'uu baattee haftee lubbuudhaan maal gootaa? Namni baay'ee yeroo baay'ee of ajjeesna jedhanii waan tokko fayyadamanii qoricha fa'aa dhuganii waan ta'eef goggo'anii of fooqii fa'aarraa of darbatanii lubbuun isaanii yeroo hafuu qaama hir'uufaa ta'uu bakka akka hin taane ta'anii lafatti hafanii surumaayyuu harka namaa eeggatu duubatti hafanii otoo akkas taate maal gootaa? Lubbuun kee Rabbi harka jira malee sirka hin jiru. Innaa gaabbiidhaan jiraatta. Kanaaf warri akkas godhan dhugaa dubbachuudhaa fi warra of jaallatanidha jettee. Warra of jaallatanidha. Mataa isaanii qofaaf yaadu ofuma jaallatu jettee. Sayidoon immoo fuudhee galee jira jette akkuma viidiyoo irratti argine hundi keenya Sayidoon bakka na fuudhee galeera. Fuudhee as deebi'atee garuu ganaa laalla. Dhugaa itti garuu asitti Sumayyaanii waan yeroo si adabuu barbaadu isatti of hin ajjeesette kana si hambiseetu irruma lafaarratti waan ati of guggubde kana qaama kee foon keessa gubde kana dantaa keetti jedhee lubbuu garuu satu kaa'e waan ta'eef lubbuu si keetti dhiisee si adabuu danda'a. Dhugaa dabar yeroo tokko namni baay'een of hin ajjeesa maaliif godhadhanii du'uufaa didu. Anuu kan hin sodaadhu kana dhugaa waaqa. Jun of ajjeesadhe namni yeroo qophaa'ee yoo du'uu didee of darbatee yoo du'uu didee qoricha dhugee yoo du'uu didee
Siqaayii mitiire yeroo hafu siqaayiidha. Kanaafuu baay'ee rakkoodha jechuudha. Akkuma duraatti taa'uudha. Rakkinuma dura sadii si dibbisees of si ajjeesisuuf si qopheesse sana faana taa'uudha malee isa hafanii irraa hafanii taa'an namni baay'een dhugumayyuu akkas jedha. Yoon hafee of hin ajjeese yaalee yoon hafee jedhamannaa of ajjeesuu yaaluu walumaa galattuu hin ta'u. Tokkoffaa yoo hafte rakkoo, lammaffaan immoo mootummaa waaqayyoo illee hin seentu. Egaa rabbi si wajjin haa ta'u itteeni rabbi si wajjin haa ta'u maal jettee tasaqaayyuufis rakkachuufis rakkisuufis rabbi si wajjin haa ta'u itteeni eenyuun imaaniin jechuudha. Sayidoodhaan immoo haadha manaa lama wajjiniin gubachuudha baga si gargaare jetteen jechuudha. Sanuu yeroo isheen of hin guba jettu ofaa gubdu gadhiisaa jedhaa ture. Yeroon akkas jedhullee yookaan isattillee naqxee isatti hanqabsiisallee hin jennee ufuma ishiitii gubadheen du'aa ati mana hidhaatti tortorta jettee. Maaltu mana hidhaatti isa tortorsee? Ati yookaan hospitaala galtaa yookaan awwaalamtaa, inni garuu dubartoota isaa faana fataa jedha. Kanaafuu dhiiraaf jedhanii inkaan of gubuu miti aaranii garaacha ofiiyyuu of gubuun hin barbaachisu jette jechuudha adde Sumayyaan keessanii. Isheen egaa kanaaf dhiiraaf jedhee coggaarraa miti maanni yennoo garaacha koof hin gubu jettee dhokattee teessi. Sayidoon baay'ee mashee gube jechuudha akka yaada ishiitti. Karaa biraa immoo faallaadha jechuudha. Sayidoon dubartiin itti maraatti. Dubartiin sayidoon nu taanu jiraachisa, nu fayyadaa, nu qabbaneessa, nu gubatu hin taane nu qabbaneessa jettee midira dubartiin duukaa yaatti isheen kan dhabama of godhatti ishee kan itti deemtee kaatee diddee gaabbitee boossii cof jetti isheen kaan immoo kunoo amma gaa sa'idoon imaaniin furatee galeera jechuudha. Imaaniin fuudhee galeera alana yeroo dhufu akka fuudhee wayii akka kaatti deebi'a jedhee yaada gaa dubbachuudhaaf innaa hawwiin keessan immoo ganaa dhuftee girgirrii kaasti. Yeroo darbe aan ulfattee achiin baddee miti ishee ulfadhaanii itti achiin baddeetti amma gaa ulfi sunis eessa akka ga'e jijjiiraman arginannee yaadna xinnoo babbadaniiru waan ta'eef ulfi eessa akka ga'e ilaalla. Hawwiin immoo imaaniin durumayyuu xurruqiinsi godhaa sin ajjeesaa jettee turte gaafa sayidoon oduu harkaa guuraa ture tokko hoteelatti dhaqxee. Sashiin amma kunoo haadhaaf abbaa naa ta'i, obboleessa obboleettii naa ta'i, jaarsa naa ta'i. Zamada asmaat gorobeet waaddenyaa naa ta'e nashin jettu kan immoo dhuftee waan isheen jettu gaa ilaalla. Hirreebdi ta'ee sayidoo reebdi ta'ee imaanii reebdi ta'ee egaa irra jechuudha.